بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبي الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم تقبل منا القيام والصيام والقرآن وسائر الأعمال برحمتك يا أرحم الراحمين. Bakka jirtanitti obboleeyyan Islaamaa, nageenya Rabbiitii fi rahmani Rabbii isin bira haa jiraatu isin jechaa, dhaamsa gabaabaa waa'ee zakaa fixrii gurra isin buusuu barbaada. Zakaan fixrii akkuma Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam nuun jeetti, farada Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam zakaata alfixri, zakaa fixrii namarra dirqama godhe, sawaa'an kaana sagiiran aw kabiiran, xiqqaa tahuu guddaa tahuu, xiqqaa tahuu guddaa tahuu, dubartii tahuu dhiira tahuu, bilisa tahuu gabra tahuu, zakaa fixrii namarra dirqama godhe Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Maaliif jennaan, tuhratun lissaa'imi min al-laghwi wal-rafath. Akkuma salaanni hoggaan fi sunnaalee dura salaanne, booda hoggaa salaanne, dilii teenya agartee salaata, hanqina salaataa yookaanuu waan salaata nama jalaa golommachiisu sunnaa tanaan nu guututti, qaawa nurraa argame sunnaa tanaan nu guututti, Ramadaaninis zakaan tuni waan silaa tapha adda addaa, waan afaan hin jaamu, waan gurri dhage'u, waan ijji agartu, wantoota adda addaa waan nurraa argamu san qaawa san nurraa cufti duuba. Qaawa kana sababaa zakaa tanaan nurraa cufti. Nu qulqulleessi. Diliirraa nu qulqulleessi jechuudha. Kanaaf zakaata alfixri xuhratun lissaa'imi, nama soommane kana qulqulleessiti. Maalirraa? Diliilee adda addaa waan isarra argamte irraa jechuudha. Waan silaa gartee isarra argamte kanarraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa godhee dirqama Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam akka nurra tasfiidu godhe duuba. Akkasumatti illee waxucmatun lilmasaakiin, nyaata miskiinaati, nyaata harka qalleeyyiiti ka guyyaa sana jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jiraachisee waa si kennee soommantee xumuratte. Namni waan nyaatu hin qabne ka guyyaa iidaa sana ganda namaarra deemee waa kadhatu, ka rakkoon ganda namaarra oofsan akka ganda namaarra deemee hin kadhanneef, waxucmatun lilmasaakiin, nyaata hiyyeessaatii nuun jira Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Idan zakaan fixriidhaa dirqama tokko ka ilma namaarra jiru, ka xiqqaarra jiru, ka guddaarra jiru, ka dubartiirra jiru, ka gartee gabrarra jiru, ka bilisarra jiruuti. Nyaata miskiinaati, haqa miskiinaati. Faman addaahaa, namni isii tana gaggeesse, qabla salaati, salaata iidaatiin duratti zakaa fixrii namni gaggeesse, fahiya zakaatun maqbuula, isiin tun zakaa qeebalamtuudha. Ya خلي بالكم، jala muraa beekaa bakka kana, zakaa qeebalamtuudha. ومن أداها بعد ذلك، بعد الصلاة، فهي صدقة من الصدقات. Namni eega salaanni dabre, salaanni ciidaa dabre, zakaa fixrii irraa baasa jee, maal taatiif isaaf? Nama kanaaf sadaqaa taatiif malee zakaa fixrii taatee tagartee waan silaa golombatiinsa Ramadaana keessaa namarraa cubsan taatee hin argamtu jedha. Kanaaf namni hedduun ni dogongora. Keessaafuu dubartoonni keenya kan bakka hojii jiran, biyya adda addaa keessa kan jiran, yeroo eega Ramadaanii dabalee booda ani warra keenyatti warra keenya narraa kafalaan sehe, takkaa'uu jaarsa kiyya narraa kafalaan sehe, takkaa'uu obboleessa kiyya narraa kafalaan sehe, takkaa'uu nama dhaammadheetii namni san lafa narraa dhiise jedhanii hedduu Ramadaana booda waan akkanaa kana dhiyeessan. Yaa ikhwata iimaan, zakaan fixrii dirqama. Dirqama san warri keenya narraa baastamu hin baafne jettee, teknooloojiin guddachaa jirti, beeku gaafachuu sirra jiraata. Namni asitti dhaammate san narraa baasee hin baafne gaafachuu sirra jiraata. Li'annoo waajiba Rabbiin nurra kaaye waan ta'eef jecha agartee waan kana laaffisuu hin qabnu, akka nu jalan dabarree eeggatuudha qabna. Nama hedduutu akkasitti yeroo hedduu gaafata waan ta'eef waan kana eeggatu irra jiraata jechuudha. Eeganii fi akkana dubban, hangana dubbanne, sharxiin yookaan ulaagaan zakaan fixrii itti qeebalamtu maali? Zakaan fixrii wanni hundi ulaagaa qabdi. Ka duraati Islaama ta'uu qaba. Namni zakaa tana kafalu kuni Islaama ta'uu qaba. Islaama ta'uu qaba. Islaama irraa dirqama. Nama Muslimaa irraa dirqama. Yoo inni Muslima hin taane irra dirqama ta'uu hin dandeessu. Yaannoo ulaagaan ibaadaan namarraa qeebalamtuun keessaa fuudhatamtuun keessaa Islaama ta'uudha. Al-Islaam. Namni Islaama hin ta'in haga fedhe zakaa kannatu, haga fedhe soommanu, haga fedhe salaatu, haga fedhe zikrii godhu, haga fedhe umraa fi hajji yoo dhaqe, فجعلناه هباء منثورا رب سبحانه وتعالى. إذن shartiin yaani zakaan fixrii namarra dirqama taatuun keessa takkaffaan Islaama ta'uudha. Kana keessa maaltu ba'a? Yahudaan keessaa baati, Nasaaraan dirqamaa miti, waan namoota biraa warra jiran biraa irratti illee dirqama ta'uu hin dandeessu jedha. Abdullah ibn Umar nu odeessee maal jedha? فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii dirqama godhe, maal? Zakaa fixrii dirqama godhe, صاعا من تمر. أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى وعلى الكبير والصغير. رضي الله عنه وأرضاه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم. Ergamaan Rabbii dirqama godhe zakaa fixrii eenyu irratti? Suguda tokko, suguda tokko timirarraa, suguda tokko yookaanuu garbuurraa. Zamana san timira waan nyaataniif, garbuu waan nyaataniif kanatti nuuf keessa. Naafeeti maal nyaanna? Ruuza nyaanna, paastaa nyaanna, qabadii nyaanna, yaani bishingaa nyaanna, garbuu nyaanna. Waan irraa nyaattu san, waan nyaataa baate, wanta kana guutuu nyaataa baate, waan Ramadaana keessa nyaachaa baate san irraa baasta. Namni gariin ruuza qaalii, irra qaalii ruuzaa nyaachaa bee, qalbaalakum, irra qaalii ruuzaa nyaachaa bee, hoggaa zakaan geesse irra rakisha ruuzaa bita. Fakkeenyaaf ruuzni lamaa jira, basmatii jedha. Fakkeenyaaf basmatii qaalii adii jedhanii jira. Biyya keenya xamaa ruuzaa Masrii jennee jirra. Ruuzaa adiin kun rakisha, kiiloon qarshii 20 ta'a, 10 ta'a, 15 ta'a. Walaakin basmatii nyaachaa baane kuni kiiloon isaa qarshii 60. Hoggaa dirqamni Rabbii dhufe agartee gabbuufna gatii waan silaa laaftuu jenne. La, waan nyaannu san irraa ta'uu qabdi. Waan nyaachaa baane san irraa ta'uu qabdi. Nama gabrichaa fi bilisa irrattis, xiqqaa guddaa, dubartii hundaratu dirqamaa nuun jira Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. ومن وأمر بها أن تؤدى قبل الصلاة. أما اللي صلاة درت كباب نون وجه رسول صلى الله عليه وسلم قبل خروج الناس إلى الصلاة أدوني في دري صلاتان إين درت. ولأن الزكاة أهرة مالي جنان مالي في إسلام كفر دركم تاتينا زكانتني دليل أدى راس الكل ليست قهوة سر أرقمت حنكنة سر أرقمت راس الكل ليست. لأن الكافر لأن والكافر ليس أهلا للتطهير إلا بالإسلام. كافر مو يو إسلامي مالي ونسى كل ليس تكلم جزته ونسى كل ليس وان ندرب نما المسلمة خجرتي رمضان خنا صوم منابي خجرتي خنا خنا كل كل ليس وانا دد دراجو تكفان شرطي ما جن ولاكان تكفى إسلام تو قبا نملك نو مسلمة تو قباين. ولاكان لما فا خجرتي زكاة مرد كم تعطون الغنى واقباتون. نمني توك نمني زكاة رد كم أكون نما guyyaa silaa iidaa san galgala guyyaa sanii fi galgala iidaa san waan nyaatu qabaatee irraa waan hafuuf jiraate nama kana irratti dirqama taate jechuudha. Irraan deebi'a. Namni zakaan fixrii irratti dirqama nama guyyaa san waan nyaatu qabu, halkan san waan nyaatu qabu, waan irraa hafe san kannachuu ka danda'utu agartee zakaan irratti dirqama ta'a. Zakaan fixrii irratti dirqama ta'a. Yookaan inni kan namaafuu ni fudhata, ni fudhata waan yaani hin kennineef, waan kan hin qabne ni fudhata jechuudha. Kanaaf laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusahaa. Namni gariin soommanaa bahe sadaquma namarraa fudhatee soommanaa bahe waan adda addaatiin jiraachaa bahe ni hin qabu jechuudha. Kanaaf ani isaan fidee jedhee rakkata. Yaa akhi, Rabbi subhaanahu wa ta'ala addiinu yusrun, amantii islaamaa laaftuudha. Waan silaa kafaltu qabaannaan ni dandeessa dirqama. Hin qabaanne taanaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala sis ni beeka, ya'lamu sirra wa akhfaa. Waan ati keessa dho'ifattee fi waan silaati mul'attee dubbattus qabeenya keetii fi waan ati dhabdellee رب سبحانه وتعالى نبيخا. خناف وهو أن يكون عنده يوم العيد وليلة صاع زائد كيلو لما في كيلو لما في إذا كان كيلو لما في شنايتشو كانوا جراما جراما لبلا ما في أفرتم وكانوا لبلا ما في شنتما أتشول خد بس دي خبر لين فعلوا صارن بنادا أمو خدر كما كيلو لما في شناجا. والله تعالى أعلم. نمني تقول خكبا وتاتي يعني إذا ما خرجت تدرك كما سدفان. فكل مسلم صام أو لم يصم، نمني مسلمته خصوم منيس خصوم منيس خنصوم منيس كان يبدو برتي بعديها خنا خيسة دي سياتاتو هنصوم من جوتو تكاو ديني تلو فياتاتو هنصوم تكاو جولتي كور هنصوم تكاو ملتو ديب هنصوم. نما مسلماتك خصوم من تكا خصومين تكا هاتو قداتو دائما تكا مدلتلي ويا إذا سنتلتلتي أصو درين إذا سنجين خدلتلتي دركما زكان باسون أقرتي دركما كما رسول الله صلى الله عليه وسلم على الصغير والكبير نجرد زكاة خنا باسون دركما تاجو. سدفان أولاغان زكاة تمرا قلم ترى أن تخرج في الوقت المحدد يرو متوتي تاج باسو زكاة يرو بكم تاج متوتي تاج إبادان إن إبادان هندينو يرو قبض يرو خسك جيفون تقبض زكاة تولي يرو خسك جيفون وان قبضو يرو سن كيسك جيسورا يرو سن كيسك جيسورا يرو سن يرو سدي تكفى يرو دركما تاجو جرا زكاة باسون جتو يرو ومستحبات جرا فجالتما يرو نفي حرام تجرا يرو سدين كان إيجاتون رأيكم. Yeroo sadiin kan eeggatudha. Mee takka takkaan ilaallu yeroo kam dirqama zakaan? Zakaa yeroo dirqama ta'u kaduraati fatajibu bighuruubi shamsi min aakhir yoom min shahr Ramadaan. Guyyaa 29 takka guyyaa Ramadaana xumurne san aduu seensa aduu irraa eegalee haga salaata ciidaa salaannutti, haga salaata ciidaa duratti wanni sun maali? Waajiba, dirqama jedhamaa jechuudha. Dirqama jedhamaa sana akkasitti beekutu irraa eegama. Achi booda immoo yaani kan mustahabbaa kan jaalatamu suni kamii jennaan ka eega yeroo lama qaba. Mustahabbiin yeroo lama qaba. Min xuluuci al-fajr yawm al-ciid qabla salaat al-ciid. Fajriin ka waajibaa kam jenne eega aduun gasseentirraa aduun aakhir Ramadaana gasseentirraa ilaa hanga iidaa salaata iidaatti jenne. Ka ammoo mustahabbii yeroo lama qaba. Kan jaalatamaadha yeroo lama qaba. Yeroo lamaan san tami min xuluuci al-fajri yeroo fajriin ba'uurraa eegalee fajriin saadiqni ba'uurraa eegalee haga gartee salaata ciidaatti kun maal jedhama? Mustahabbiidha jechuudha. Ni dandeessa kabaluu ni dandeessa. Akkam Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam jeetti wa amara biha yaani an tu'addaa qabla al-khuruuj an-naas ila as-salaa. Odoon fi salaatti hin baane duratti akka kabalu kan hojeetti kanaaf baasuun ni dandeenya jechuudha. Yeroo lammaffaa qabla al-ciid biyoomin oo yoomiin. Qabla al-ciid biyoomin oo yoomiin. Guyyaa takka yookaan guyyaa lama ciida duratti kafaluu dandeenya moo hin dandeenyu? Ulamaan hedduun lafa kaanii yeroo sahabaa warra akka Abdullah ibn Umar faatu waan kana gartee nis kafalee nis irraa illee fuudhee ulamaan hedduun lafa kaaniit ni dandeemaa jedhan. Guyyaa takka yookaan guyyaa lama fuudhuun ni dandeema. Hadiis Bukaarii odeesse keessatti sanada gartee sanada Bukaarii keessatti Abdullah ibn Umar maal jedha? Farada Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii dirqama godhe sadaqata al-fixri fi Ramadaan min Ramadaan Ramadaan irraa dirqama godhe jedha. Kanaaf guyyaan lamaan sallee Ramadaana keessa waan ta'eef fudhuu dandeenya. Wakaanuu yucxuuna qabla al-fixri biyoomin oo yoomiin. Duratti furuun duratti guyyaa tokko yookaan guyyaa lama dura kafaluu turanii jedha. وهذا إشارة إلى جميعهم فيكون إجماعا علماء هم دروا ولي guyyaa takka lama dura fuudhuun rakkoo akka qabne gartee nutti hima jechuudha. Kanaaf guyyaa mustahabbiin yeroo lamaan tana qabdi. Mustahabbiin yeroo lamaan tana qabdi akkasitti beekuu qabna jechuudha. Yeroon sadaffaadhaa waqtii haraami. Yeroo gartee dhorkaa jechuudha isii kafaluun. Abdullahi ibn Umar maal nuun jedhe? Zakaa fixrii Rasuuli sallallahu alaihi wasallam baasuu dirqama godhe timira irraa kiiloo lama baasan jechuudha. Takkaawwan garbuurraa takkaawwan adda addaatirraa baasuu maal keessatti xiqqaarraa guddaarraa gabararraa hundarraa baasuun wa amara bihaa an tu'addaa qabla khuruuj innaas ila salaa odoonii fi masgiidatti salaata hin deemne duratti baasuu qabna jeetti nutti hime Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Idan namni achi booda baase hoo namni faman akharahaa ba'da salaati al-ciid salaata ciidaa booda baasuun haraam taate jechuudha. Namni salaata ciidaa booda baase muctamidan beekaa geessee jechuudha. Beekaa salaata ciidaa booda namni baase ligayri cudrin cudrii maletti fahuwa aathimun namni sun gartee dilaawaadha yaa. لأنه ترك فرضا dirqama Rabbii lafa kaa'e dirqama Rabbii dhiisee jechuudha. والقاعدة قاعدة يقانو ulaagaa shari'aa lafa keessa keessatti kullu cibaadatin mu'aqqata ibaadaan hundinuu agartee yeroo qabdi. إذا تعمد الإنسان yoo ilmi namaa beekaa wanta ka godhu taate immoo إخراجها عن وقتها لم تقبل yeroo irraa beekaatti baasnaan sirraa hin qeebalamtu jechuudha. Kanaaf إخوة الإيمان hin qeebalamtu jechuun maal jechuudha? ولا ولكن لا تقبل hin qeebalamtu على أنها زكاة الفطر زكاة فطري taatee hin qeebalamtu. ولكن تقبل على أنها صدقة من الصدقات صدقات taatee si ergamti malee agartee صدقات fixrii jaamtee si hin galmootu jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal nuun jedha? Farada ergamaan Rabbi dirqama godheet maal zakaa fixrii xuufatun lissaa'im akkuma reefu dubbannetti nama gartee soommanu kana nama soommanu kana qulqulleessuudhaaf dilee adda addaatirraa dogongora adda addaarraa qulqulleessuudhaaf dirqama taate min al-lagwi war-rafath waan ijaan laalan waan afaaniin dubbatan waan harkaan dalagan wantoota adda addaa silaa waan silaa Ramadaan nama jalaa golommachiisu sababa Ramadaan nama jalaa hir'isu kana sirreessuudhaaf agartee dirqama taate nyaata miskiinaatii fi namni gartee salaata duratti kafale man addaaha qabla as-salaati fahiya zakaatun maqbuula zakaa qeebalamtuudha waman addaaha ba'da as-salaati fahiya sadaqatun min as-sadaqaat jedhe sallallahu alaihi wasallam. Idan ikhwata al-iimaan jajjabaannee zakaa fixrii tana gartee yeroo isii eeggannee haa baafnu. Namni hedduun ni laaffisa akka hin laaffifne dirqama Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nurra kaa'e waan ta'eef haa jabaannee eeggannee zakaa fixrii ofirraa baasu isin jaa. Jazaakumullahu khairan waan dhageeffataniif guddaa galatooma. Yoon ifiin waan dubbadhu keessatti haqa qunname Rabbi irraahi yoo dogongore lubbuu tiyyaaf shayxaana irraahi galtee taqabbalallahu minnaa wa minkum saalihil a'maal warra baranaa kabareedduu warra amata hedduu deddeebi'ee eeydee ni soomu Rabbiin nu haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.